Wani gochi ati narra raawwataatti kun jechuun maali? Amma an surqee as dhufe maal jechuudha? Ati na tuqoottus gocha ati gochuudha yaadaa jirtu galaan. Naaf galaa jira. Duraa manatti si sagaagalummaa sirriitti hin geggeessine kanaaf dhiirummaa kiyya narraa dhabdee baala ginaan jettamu. Sana akkamitti? Gootii dhime. Gochuma gootii sana caala. Ashamaa akkam harka fuunee akkam jirtu nagaa keessanii daawwattoota keenyaaf hordoftoota keenya nagaa keessanii isiniin jedha. Egaa har'a Abdii irratti piraankii ajaa'ibaa irratti dalagaafanii egaa daawwattoota keenya Abdiin kam namni jedhu miti baay'ee nama gaariidha. Jechuun bakka jira miti inni baay'ee nama gaariidha. Garuu kalee galgala lafa yeroo hin jiru kilaasii kiyya dhufeeti bilbila isaa chaarjarii irra godhatee kilaasii biraatti immoo televezyiina ilaalaa turanii jecha bilbila na bira chaarjarii godhee tureeyyuu dhufeet ankaakkee bilbila naa kennii naan jedhee tureeyyuu. Kanatti immoo ani amma sarratti piraankii ajaa'ibaa gochuu yaadeetan maaliif yoo jettan sobeetan bilbila duraan as hin gootu. Har'a maal gochuu gootu sobdeet bilbila godhachuufi miti kan dhufte jedheen bakka ati baalegeedha nama gaarii miti jedheetan bakka waan hin taane hin taane jedheen isarratti piraankii ajaa'ibaa godhaafanii egaa daawwattoota keenya like share subscribe gochuu hin dagatinaadha. Egaa inni osoo hin dhufin kaameraa kiyya bakka inni agarrettan dhoksaafanii egaa gisee inni dhufu waan jedhu walumaan daawwannaa nagaan naa tura. Egaa beenuun galaa, egaa beenuun gal, beenuun galaa, beenuun gal. Mucayyoo maal taate? Maal? Hello. Yaani nama kee yaadisuun. Wala kaloo. Hojiirra jira maal amante? Qoy garuu ani kanan jedhu. Namni kuni akkamitti amanamuu danda'a qoy? Namni akkamitti amanamuu danda'a? Akka itti ati amantetti amanamuu danda'a. Maal jecha? Jecha ifaan ifatti godhitoo naa deebisi. Kana si gaafachaa jiru. Jechuun maal jechaadha dura? Maal jecha? Anatu si gaafachaa jiru deebisee na gaafatta moo akkam waan isaati? Maal jechuu? Maal jechuu barbaadde? Namni tokko jechuudha. Namni kun nan amanetti itti dhiyaatan ture namni kun akkamitti amanamuu danda'a? Ifaan ifatti godhitoo natti himsi jechaadha. Kanaaf namni akkamitti amanamuu danda'a? Yaani si kaa yaani onnee kan kee keessaa fakkeenyaaf nama maal jechuu barbaadde? Deebisee na gaafataa isaanii. Jaariitiin gaafii kana gaafataa jirta. Sababni jaariitiin gaafii kana gaafattu maal? Yaani na amanteeti waa si jala haate moo? Amma akkasiin osoo hin taane ani deebii ani gaafii si gaafadhe kana deebii naa deebisuu hin dandeessu ati? Ni danda'a. Akkoo naa deebisi kaa. Qomaan ol taane fuula kan kee irraa lola mul'ata. Ani deebiin kana bichaa akka naa deebistu hin fedhaan saa kanatti. Laa taasgabbooftee gaafii akka namni nama gaafatu na gaafataa jirta moo lolaa na gaafataa jirta? Amma ani isa na gaafadhu sin hin jenne deebistee. Gaafii si gaafachaa jiru kana naa deebisiis hin jechaa jira bara. Lolaa na gaafataa jirta yaani nama tokko akkamii amanamaa? Nama tokko akkitti amantu dura atummaan amanamaa taatee argamudha. Sirrii. Ati fakkeenyaaf nabsee teetii amanamaa taatee argamta. Ergasii nama hunda nama qormaataan amanuu dandeetta. Nama immoo fuula isaatiin laaltee namni kun nama nagaati maal jettee amanuu dandeetta jechaadha. Amma maal jechuu barbaadde taate? Kanaafuu atiin kun maaliree? Keefaniin kun maaliree? Na gaafattaa deebistee atumtu. Anas si gaafachaa jiran ture atumti kun maa inni sin jechaa jirame? Yaani anatu nama amanamaa miti jecha moo waa si jalaa ta'e? Lakki ana haree garuu si gaafachaa hin jiran akkana jettee maa na gaafatta deebistee? Hello. Maal taate fayyaa qabdaa? Fayyaa qabannaa miti haala si haasofsiisaa jiru. Wala kaloo. Akkas naan hin jedhinaan. Atiin kuni maa inni gochi Nama kaa nama nama kaa maal maali wallaalte? Namummaa kee Nama kaa maal si fakkaata? Namaa miti sin Moo jechaa sitti hin jiru. mul'adhu moo maali? Natti mul'attus namaa miti sin jechaa hin jiru garuu maa inni namni ta'ee namni gochi isaa adda. Miti ree? Kanaafuu maa inni gocha ati narratti raawwachaa jirtu kun maa inni ani akkanatti na laaltu maal sitti fakkaadhaan? Badii ka qabu waan jecha. Yaani obboleettii tiyyaa manni kiyya mana kan keetii keessa jiraadhu waan siin jedheef moo badiin tiyyaa moo hanga atasi galte waan wayii si gaafadhe moo waan badduu waan ati wayii siin jedhe moo maal? Ati amma ati waan akkanaa jechuun siraan ni gabaati. Akkana naan jechuun dandeessaa ati jammaa. Wala kaloo. Amma kan jette kun amma sumata isaa yeroo ammaati. Kami? Gochi gootu kan biraa haasoftu kan biraa akkamiin waan kun naa galaan jiru iyyuu ati. Fayyaa qabdaa gaddise? Fayyaa qabannaan kunoo dhaabbadhes taasaa jirame. Fayyaa qabdaa jedhu. Eeni fayyaan qabaa si gaafachaa Eentu dhufee jira. gambaa mana kana? Oo jettu akkam. Eentu dhufe mana kana? Haga gambaa. Seefa kunoo ammasumatti. Haga gambaa eentu dhufee sin jedha haga amma. Untuun dhufnee haasaan ilaan jijjiirin. Tayyib nagaa waan mana hin baane wannummaan amma hin amanamtaa hin amanamtuu ati maaliin maaluma fi? Annama ta'uun beektu moo maal? Moo mana kiyya galtee waas jala haate moo maal? Miti. Maali? Neela haatti isin hin jenne. Haata haata caalu naa ta'a jirtaati garuu. Ana si jalaa ta'a? Haatu waan akkanaa kana akkanatti fuffuudhu miti. Gochaati gochaa jirtu kun garuu naa galaan jiru. Ani kun nama sitti fakkaadhu waan akkamti na yaaddeeti. Qoy maal si jalaa? Ani kun siyaamanee ati nama nama kaanirraa mee siyaamanee tan ati bakka nama gaariidha gochi kee hundi gaariidha jedhee tan si yaadee miti kana sitti yaaddeen. Ama maal ta'ee naan jechuu hiddamee ati qaxxa akkana olii gadi hin oofiniiti yaa akii. Waan dubbachuu feete qajeelchii dubbadhu wanni ol kaatee natti hin geeraraniiti yaa. Ani kun hin dubbanne cufaa akka ati na gochaa jirtu kana hin dubbanneen. Amaa si godhe. Akkamti na kaaddaate akkana na gochuu sirra hin eeggamu ture yume. Ana waa si godhe? Booda intalti Kuni garaa laaftu. gochuu baattus qixxima Intalti goote. garaa laaftu garaa qullaan heerumtu jedhan takka kiyyaa kakka kiyyaa kan. Ani maammaak sanatti. Maali qoy ati maal taate amma naa galee jira yaani diqaalaa ulfooftee dhuftee ati warra keessa kiyyaa wal dhabee rettee amma situ na ulfeesse jechuuf deemta moo maal abbaa keetii jechuuf deemta maal? Maal Ati kanas jechuuf? naan jechuudha geesse. La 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 maali wannummaan wan gochi ati narra raawwataatu kun jechuun maali? Amma an situ qe'ee as dhufe maal jecha? Ati na tuquu baattus gocha ati gochuudha yaadaa jirtu hundi naaf galaan. Naaf galaa jiran. Garuu ati akka naan Ka galee yaadaaruu gochaa jirti. si gochi si godhee miti ka yaadaaruu mi? Ka yaadaaruu taanaan alhamdulillah natti waan an yaadaaruu natti eega. Yaani marmaarii teena saayintistii teena taateeti miimorii mataa keessatti baqaqsanii wal'aananii yaani mataa keessa miimorii sammuu namaa nama biroo akka yaaddu eega kabeettu taate naayin waan an yaadaaru salphaadha naayin. Akkam takkatti salphistee Naa himi jedhe maal Akkamitti maala siimaatu beekta miti? Maali? Waan gochaa jirtu waan yaadaa jirtu atu beekta maala siimaan. Fayyaa qabdaas. Fayyaa qabannaan kunuudha sitti haasaa jiramti. Ani si shakkaa jira dursuun isaatu nama shaggaa fakkaachaa waan ati gochaa deemtu kun namaan galaa jiru hin jiru. Amma waan maali kana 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 ta'eeraa naayin. Naayin kana. Atiin kun garuu sirraan beekamu malee baay'ee baay'ee nama baalageedhaati. Nama baalagee ani kun garuu siyaamanee tan mana kee keessa taa'aa jira miti. Naa tol ta'e tan malee akkana na goota jedhee gonkumaa guyyaa tokko Maalicha sirratti yaadee baala ati beeku. mana kee teettee baalagee tanaan jettu maal? Maal Ani jechuu waan barbaada? an dhugaan dubbadha Moo ahaa anatu mucattiin tun obboleettii tiyyaa akka intala dhiira biraa manatti ol fadhee sagaagalummaa sirratti hin geggeessine kanaaf dhiirummaa kiyya narraa dhabdee naan baalage naan jetta moo maal? Sana akkana jettaa goote qixxuma gootee dhime. Gochuma goote sana caala kan godhan sana wayya yaaduu sammuu keessatti yaaduun kee kunuu qixxuma gooteeti. Ani hin beeku sitti fakkaata waan ati yaadaa jirtu. Qomaa yaadaa irraa hin. Atoo beektaa maal gochuu sitti maree? Atoo kan gochaa. Yaani waa'ee maalii yaadaara nama maal yaadaara? Yaa akka mataa nan garagalchaa waan akkanaa kana hin jaalladhu. Atiin kuni Si abdiitu booda eeda akkana godhu. eeda bilbila asii jettee sobdee bilbila jettee fidi kanaan jettu kanaan dura bilbila mana kanatti sakkaattee beektaati. Eewa maal ta'e deema? Atiin kuni sobdee bilbilatti qabattee waan ati gochuudha dhufte aanana soraatteetuma qaaleeffattee salfatteetuma dhiistee malee waan ati gochuudha jetti naa galee jira. Ahaa telefoona chaarjii asitti itti godhe santu qaama si buuse. Eenka maal fooyyatti kanaan dura gootee hin beektu kan mana kana keessatti duraan achumatti goote arraan tanatti anumti mana kana jiraannaan miti kan sobdee takka telefoona takka maali jettee deddeebitee kan ulaanatti rukuttu. Ani hin beeku sitti ani naan galu sitti fakkaatasi. Fayyaa qabdas. Laa fayyaa qabdaa jedhe. Fayyaa qabdaa? Qabbanufteetuma Ani waan mata kun namaa hin jirretti haasoftaa maali? Laa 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 ati akkam akkana yaaddaa jedhe. Yaa fi chaarjii kiyya. Wala kaloo! Jennaan hajjitu rakaatee jira. Irra naa kaa'e obboleettii xiyya jedhee si kenne irra naa keette fiilima osoo laallu turre sanuyyuu ol seeneen fudhanneeti intala dubartiiti kophaa kenkee jirta jedhee akka tirrifanneef jecha balbala dhadha'ee telefoona naa kennis hin jedheen. Miti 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 akkasii miti. Yaada ati sirraa dhufteef kanaaf miti. Sobdee telefoonatti jijjiirte malee. Ani nan beekaan. Wallaa kanaaf miti. Nan beekaan. Wala kaloo! Hin kakatiin sobaan. Yaa akii dhugaa sin jedha. Sobaan hin kakatiin. Kanaafuu dhugaa sin jedha kanaa miti sin jedhan. Innaa maaliif hiree? Dhageeffadhu. Maaliif hiree? Dhageeffadhu. Hajjiin mana jedhamu waami gaafadhu. Maal fa waama asumaan gaafadha? Laa hajjii gaafadhu kaa. Maafan isa gaafadha? Leesh leesh hin gaafanne yaani Sa'aatii an chaarjii as fidadhu san sa'aatii an chaarjii as fidadhu san hajjiin telefoonni isaa chaarjii kiyyarra chaarjii. Isuma wajjin walii galtanii gochuu dandeessu miti maa? Ani maal isa amanaan? Kan siin amanne isa maaf amanne? Eessa kan isa? Ani yaani ati sitti hin dhagaamini waa hunda waan ati natti himtu guutuu waan beekuuf jechaadha sitti hin dhagaamin jedhee mana kana sii dhiisee. Ani kun garuu rakkadhiitan malee rakkoo kiyya kanaafan malee. Maal rakkattisa? Nyaattee dhugaa jirta kunoo mana sii dhiisnee nagaa keessa Nyaachuu jiraata. fi dhuguu miti. Ani maatii koo biraa kanan dhufe sababii maaliif akkam ba'e hin beekta. Rakkoo maaliif akkam ba'e mana kee taa'u hin beekta durba ta'e. Garuu ati immoo ati yaadna ati narratti yaaddu kun namni kamiyyuu narratti yaadee hin beeku. Amma kanaafuu maal ta'e naan jedhatta? Maaliif akkana gochuu dandeessee sin jechaa jira kaan? Si gaafachaa hin jiran. Amma telefoona as kaa'achuu kiyya badii ta'e. Telefoona osoo hin taane ati waan biraa yaadeeti telefoona as kaa'adhe jedhaa mire. Kanuma jechaa jira. Tayyib amma ka an jedhu amantamu kan namni biraa jedhu amantamu maal amanta telefoona wanni an as kaa'adheef chaarjii kiyyarra hajjituu telefoona ofii kaawwatee jira ka isaarraa buqqisuun sheemiin na qabee chaarjii lafa taa'aa jira obboleettii tiyyatti chaarjii naa godhii siin jedhe. Achumatti gochuu kan isaa argadhume silaa kan qixxee madadima isaa taa'aa oolu. Eeda maal naan hin jedhin kana hunda kaasooftata. Maa asitti hin kaatiin naan hin jedhin. Maafin dubbadharee silaatu kan yaadde yaadde qoy boruma ganama gaafadha borumaan gaafadhatuman jedhuun si gaafadhe amma tanatti. Kanaafuu. Kanaafuu maaliif waan akkanaa kun anarratti raawwachuudha yaadde si jechaadha. Si astagfirullah. Wala Sheetaan sirra jira ta'uu badhu. Seexan maaltu narra jira? Laa sheexana sirra jira dhugaa. Haa sheexanni yoo sirra hin jiraanne nama telefoona chaarjii atamma telefoona yoo chaarjiin kan keessatti yookaan namni tokko asirratti yoo faayoon chaarjii asirra kaa'attee jiraatte dhufteeti abdii kan keerra naa kaayee waan naan jedhu ittiin tun waan biraa na yaaddee haan isii qabadhuuf akkana taatiin jedhaa. Hin jedhamaa inni. Anillee maal sirratti yaadadha ani si jammaru umaa yaadu. Rakkoon garuu si bira akka maletti jira laal. Na dhaggeeffadhu. Sirraa beekamaati garuu narraa beekamu itti deemta. Dhaggeeffadhu waa sii hima ammaan booda waa sii hima. Maal na himta? An duraa amanee mana kiyya si seensise. Lamuus shakkuu hin danda'u. Namummaa kiyyaaf maal jette Oromoon intalti garaa laaftuu garaa qullaan heerumtudha. Kanaaf maqaa kiyya na balleessuuf hoo barbaadu taate hin dandeettu. Hin dandeettu dhaggeeffadhu. Maqaa kee balleessuuf miti sobdeen na jalaan jajjallisinaati. Maal? Ani kanuma jiruun ifaan ifatti kanan ija kiyyaan argaa yookiin immoo gammataa jiru. Waan akkanaa hoo sirra yaadee jiraadhe yoo si qabachuu barbaadee waan akkanaa sirra yaadee jiraadhe hanga ati guyyaa haganaa as jiraatte maaltu na dhoowwe? Maaltu beeka yaadee yaadee si tasaakka dhise kaa. Amma astagfirullah toobadhu tamam. Namoonni biroo immoo. Ani dhaggeeffadhu kaa waan an jedhe dhaggeeffadhu kaa. Ilmi namaa dhaggeeffadhu kaa. Namarratti gochaa jirtu kun. Nama biraarrattu kana caalu gochaa jirta yoo taate mee hin beekamne malee sirratti. Wanti akkamii naan lolta isa? Ani maal fedhan an cufaan lolaan jiru meen. Lolaan jira cufaan. Haa mana ani waan biraa sirra raawwadhan isa namni ollaa waan dhaga'e akkanatti. Yoo manaa ba'uu barbaadde kunooti malballi banaadhaa qulfii dhiisiitii deemuu dandeetta. An si gargaaru malee kiraa wayitu sirra nyaataan jiru abbibiitti. Tamam kanaan alatti maqaa abdii balleessaa hoo jette hin dandeettu nagaan deemu. Kanuma. Kijiba koo ammoo waan galatoomii abdii galatoomii sitti ulfaattee mire cadhisii baay'ee makalaas. Yaa yaani mana dhageeffadhu kaa dhageeffadhu kaa na dhaggeeffadhu kaa abdii galatoomii ulfaadhu mana hirribaa kan kee kutaa hirribaa kan kee irraa naa kaatee naa kennitee anaa dubartii obboleettii tiyya jettee na kabajite. Naan jechuun sitti ulfaatee jennaani abdiin baala geedhaati gocha akkana narra raawwattuuf chaantii. Waan arginu dubbadha malee mee akkanuma lafaa ka'ee mee waan ka'ee waan hin taane dubbachuudhaan deemu mee. Kalas waan hin taane na dubbachiisuuf deemta. Yoo sii ta'e nagaan jiraadhu akka dur jiraataa jirtutti. Naan ta'u jetta maqaa kiyya nan balleessiniiti qajeeltee deemuu dandeessa gara warra keessan. Anaa miti kan warra keessanii fi si wali oofe. Ani danda'e wali isin araarsadhee malee yoo mana abdii dhaqee akkana akkana ta'ee la wanni akkasii sun sin baasu deemuu dandeetta. Amma waan goote beektaa kun laf jala laakaachaa baay'ee jirtamti ree waan goote beekta kanaaf kanaaf malee dhaabbattee sida akkas taasaa jiru kanatti na taasifte. Maal godhee jire? Maal eessa ta'e? Maal eessa jire? Maal qabdaa? Kanaaf waan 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 bitus eessa jirtu baay'ee jirtan. Katti baay'ee jirtan. Wala kaloo. Maraatti jirta moo machoofte jirta? Ani piraankii akkanaatu goonguma guyyaa gaaf tokko illee dalagee hin beeku. Abdiin akka malee aaree jira. Egaa daawwattoota keenya akkanatti hin gaddine isinis illeen isatti illee ani piraankiidha jedhee hin himne. Piraankiidha hin jenneen gati ta'ee fi amma makkaaruun laalaafan. Waanuma hundaafuu immoo yoo inni na araarame piraankii kana hin gadhiisna, yoo immoo araaramuu dide maa gochuu hin danda'u, viidiyoo kana gadhiisuu hin danda'u. Egaa daawwattoota keenya amman kanatti kaameraa kanaan piraankiin si godhe waan hin jedheen hiriidhaan cabsuu danda'a gatii ta'eef amman kanatti xiqqoo tureetuman dhaqee ifamaa piraankiidha jedhaani. Inni araarame viidiyoon kun hin gadhiifamaa, araaramuu baannaan homaa gochuun hin danda'amu, hin gadhiifamu. Egaa daawwattoota keenya like, share, subscribe gochuu hin dagatinaadha. Nagaan nu turadha, viidiyoo biraatiin hanga wal agarrutti. Ciao.